Maqaan irraa gadi. Yoo nama laalan abalu fakkaattii, nama laalan san fakkaattii. Anillee duraan namarra mee dhageenyuma nama akkam jedhe. Dhageenyillee garuu bakka naan jedhe sun taa'e. Taa'e. Ayyoo kana jiru? Ay, maaliif na akkana na fakkaatu kan namni hin jenne, na fakkaatu qabdi dirqama jettee. Ee, kana fakkaatu qabdu jedhame. Gaafa sanaaf inni wal dura duuteeti. Ijoolleen ta'e lamaanuu si fakkaatini amma. Qoy, maal godhuu na fakkaattii waan? Natti agarsiiseen talidiif lamaan. Na fakkaattii immoo, yoo na fakkaatte kaanuu wal lollaa waan na gaatu. Laala. Akkam maal jechuudha? Laala, akkana naan hin jedhu Muktaar. Tajadiif lamaan. Aina. Anjir ada coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota keenya jadiida pirankii daawwanna inni shinti jira. Situ yaa. Tamam? Maal jettaa? Lubbuu nama tokko, lubbuu garaa qaban, nama biyya keessa olaalee mucaan daa'imni isa fakkaata. Jedhanii jadiidi ha? Wanuma akka nama akkuma hin qabne daa'imni kiyya garii biyya keessa of ilaale isa fakkaata. Sagaan da'uutti nama barbaadadhu jettaa. Malee ofii Dhuguma wanti sun. Dhugaa miti laay. Agaan yookiin ji'a 6 yookiin ji'a 7, ji'a 8 oltuu kutuutti waan si fakkaatuuf mana barbaadadhu, nu biran dhufin, nama dhiira tokko akka dhufuu hin barbaadu jettaa. Muktaari malee akka namni tokko dhufuu hin barbaadu jettaa. Okay? Akkasii hageenyi viidiyoo dhaaba. Bareeda gara nama qulqulleessa. Jadi, wayii sitti hima jedhe. Ilaalin biyya. Ilaalin ka waan dhugaati waan ani feene. Akkasii ta'u naan ta'u jettee. Sumatti mee guyyaa hunda naatta jedhee baay'ee. Natti yaadda jedhee. Maaliif naara waan narraan feene yoo taate rakkoon qabu kanatti gaasha garaa si ta'u wanatti himtee bareedaadha. Maal? Yoo hanga agaan da'utti akka ta'e sun dhufne. Hanga ani da'utti akka isin dhufne maal jechuudha? Mana barbaadatan maaliif jedhe, sababni namni gisee garaa qabu amma dhuftaan mana kana yoo ija keessa si ilaale daa'imni si fakkaata jedhama. Akkam maal jettaa? Amma jadiidaas jiraa mina bira mana keenya dhufee ani ilaalaa miree ani ija qabu wayii dhiisa. Akkuma tasaallee taate daa'imni isa fakkaata. Wallahi. Dhageenya maal akkana? Jechuun dhagaya. Yoo na fakkaate dubame ayyee rakkoon qabaannee jiru. Garuu maalirraa jirtu waan kana? Anuma fakkaatu? Anuma fakkaatu diddaadhaa nu maali? Maalirraa na fakkaata? Kun Chaayinaa teessee telefoona hin laattu, Chaayinaa si jalaa fakkaateera. Chaayinaa ilaaluu jirta na fakkaatu. Daa'imman laala malee daa'imman isaanii sanaa fakkaatu isaan hin barbaadu. Bar gizee walitti gizee kana gizee walitti xiqqoo xiqqoodha nama. Amma miti kaa, garuu hanga ta'ullee osoo hin ta'in gadi qophaatii 6ffaa 7ffaa ta'utti. Hanga guddatu. Amma ati maaliif waan kana jettan musa? Jima maaliif? Itti hime kanatti hin jenne dhaabee. Bareedaadha si fakkaata. Laa, ibsuun qabu. Hin aaru naa jette jedhee. Bareedaadha. Haala maaltu fide garuu? Yoo na fakkaate diimtuudha, inni diimaadha, yoo na fakkaate shokolaataa ta'a. Rakkoollee hin qabu. Asla ammaa waa kana jettan. Jechuun ati taphaa fi jirta dhugaadha sirraa jaartu. Dhuguma narraa jedhu an si sodaadhee kaleessa har'aa sitti hima jedhee har'a giddimaa sitti hima. Amma waan afaan jira malee. Keessan haadhami hinaan hin jiru. Laa inaa reesi jechuun jechuma kana maaltu gajuusi godhee yaadde. Haa hin dhageenye maal akkana. Kina mana jecha namaatti waan ijaan. Yaani duraan akkana jedhan hin dhageenye. Walirraa Laa akkana jechuun akkana jechuun hin jira muktaar. Fakkeenyaaf akka fakkaatu jaartu amma. Akkana jechuun numa jira. Jechuma sana waa hojiin hin dalagu amma fakkeenyaaf Nobel gaafii si dalattu. Nama hedduu hojii jirra ana hunda keessaa deebiitu maal qofa fakkaata. Laa waan Gaafisiin dalattu ni bara. Amma gisee isiin garaa qabdu sana namni hin dhufa mana keessa. Ilaaltu ta'uu Wallaahi maaliif ilaalu? Garagara teessanii mi? Garagara. Wallaahi akkana wajji tatte wanti keenya kuma hojii jiru kana. Hanga akkas dhageenya. Maal yoo akkas Akkas dhageenya dhugumaan. Rakkoon qabu Dhugumaan ta'e natti ilaalini. Bakka aanaa rakkoon qabu garuu waan kanatti namani jecha nama. Maali? Yoo nama kana ilaalan abulu fakkaataa sararri hojii rabbiiti malee abulu fakkaataa maali fakkaataa kana jechoota warroota nu beekan. Am jechuun kun nama tokko tokko fakkeenyaaf yoo ija keessa nama ilaalan namtichi isatti bayaa jechuun kun ni jiraati garuu ati. Ee kaasanii fi jee jechuma namaa sanitti maaltu isa amansiise? Waama namni fakkeenyaaf. Ati maal bakka jecha? Sanumaa bakka isa fakkaatu fedhu ta'e. Balaa bakka jettee tasa gara qabachuu Akkami addaan beekname ijoolleen teellee yoo dhufte tiyyatunis yoo si fakkaatte. Ayi. Yeroo Tiyyatan akkami addaan beekna tiyyaaftee. Wayi biyya tokko dhalatani haa uummata ijoollee sodaa tokko dhalatani. Haa ta'u. Dhiiga laalla. Sanuuntaa maaltu fideef? Walaa dhiiga ajaa'iba haala jaalatu haala sochii asoo jira. Maali fideti? Kana jechuun kana bakka Dhuguma mee namaas gaafa jecha kana. Inaariniin ageette ofii. Jecha immoo jecha hin taane naan jecha inaariniin haa jechuudha. Sitti maqaa dura yaa kanaa fide. Amma ati kan qaladaata? Wallahi. Tola dhugaa. Wayi inni bichaa ifa yoo akkasii gadi deemu gadi deemu. Finaa jedhee hundaa itti mee amma. Osheellee Dubartiin hoo? Dubartiin rakkoo dhiiramaa. Baga. Dubartiin fakkaatu? Nu fakkaatu dubartii dhiiraa. Mucaan biraatti gammachuu beekan. Mana barbaannaa fi ta'e kaasee amma. Mana. Hundi mana kennee. Naa kennee. Ati ilaalee kan ilaalee kumaas ilaalee kan. Zaaraa kan Akkamitti ilaale ani ijji nama na laata. Zaaraa kan Nama kana mana argine. Nama argu. Bara nama akkuma atummaa kadhee kadhee heddii noonu rakkoon qabu dhufa amma goota dhufa. Mana annumaa si barbaada. Laa manaa fi miti namni bashbashi bara manaa jechuun. Wajjin deemnee si barbaannee si. Gisee sanii nama nama jalaa deemtee nama barbaachisan wajjumaa wal arginu. Amma deemnee amma sana amma hojii ta'aa jirraa. Amma waan hojjetaa as Eeshi yoo akkas taate bar yoo amma dura yoo na fakkaate jechuudha. Fakkaateera. Amma hin fakkaannee gasina. Akkamitti beektu? Har'uma laalee isaan laalle duraan. Hojjetaa fakkaata. Duraan si laalle jettee har'uma si laalle har'a akkatti dhaarree ibsu. Karaa sana booda danda'aa. Ana laale kan namni mucaan naaf akka tokko sana. Laalsii malaala wal keessa. Amma mucaan aarii kan. Yani namaa eenyu si ijatteetti nama guddaa dhageessu nama eenyu dhageessu. Yoo nama laalan abalu fakkaatti nama laalan sa fakkaatti. Anillee duraan namarra mee dhageenye. Nama kan dhageen illee garuu bakka naan jedhe sun taa'e. Taare. Ayyoo kana jechuun. Ay maaliif na akkana na fakkaatu kan namni hin jenne na fakkaatu qabdi dirqama jettee. Ee kana fakkaatu ofii jira malee. Gaafa sanaaf inni walii lollu jetti. Ijoolleen ta'e lamaanuu si fakkaatti ni amma. Qoy maal godhuu na fakkaatti waan. Natti agarsiiseen jadidiif lamaan. Na fakkaatti ilmoo yoo na fakkaatte kaanuu wal lollaa waan namaa Laala Akka maal jechuudha. Laala kenna naan hin jedhu jadidiif lamaanuu isa fakkaatti. Jenna gisee laala lamaanuu isa fakkaatti. Amma kana Nama si fakkaatte akkam godhe ishii. Yaa kee maal godhe? Inni bare akkuma anumaa akka fakkaattu jedhe malee waan jenne waan kennu. Kanaafuu ati bas isa fakkaatu qabdii waa dhugaadha. Bara ammaa taate sirri jirta. Sirri jirta. Sirri jirta. Rakkoon qabu. Ha? Nama dhiira malee dubartiin kun rakkoo qaba. Jechuun amma ati maal maal haasaa jirtanii? Amma gisee gabbaatu wallaa kana nama meeqaa jira. Dhiirri moo? Waa'ee mana hojjetee naaree akkana Alas jedhu. dibeetiidha sarratti hin beeku mana keessatti mana keessatti hin taane. Ilaalu. Akkamitti eegalee wal alaa kan hundi deemte. Bara kana nama alatti wal arganii miti. Amma mana keessa hojiin ta'e nama gisee baay'ee. Maal deema gara rakkoo qabu bakka. Amma inni dirqama ilaalaa qabu. Takka. Hojii si hojiin si qabna bara. Maal na Addan deemu. Utuu si geggeessame. Wanni deemaa bahe. Yaaduma keessa ibsatu jirtan duraanis. Laa jechuun kaayoo daa'imni fakkaata bar deemuun dirqama. Yoo wanni dooktora bira inni wanni kun akkana akkana jennee yoo addaani. Sirri jirtanii baranis amma ni deemati. San godina gabasi. Ay maal taree jedhii tu'ee ati haati. Akkamitti inni harrisa waan ta'e nama jettanii kan taphaan seera nama qabu. Taphatti hin beekan. Waan hin taane kan aariin naaru naan hin jenne. Akkamiin nama tuqanii naarin taate Kookaa Si jedhanii. geggeessaa deemu. Ni deema waan biraa halas. Awoo wallaahi caaltu biraa keessa dalagaa. Jedhii Dalagaa keessa dalagaa. kootu biraan keessa. Irratti dalagam jettee. Amma biraan jiran tola mukaa. Biraan giraa miti. Maa inni? Wallaahi caaltu dha miti. Hey. Kameeraa jettee jirti. Amma argitee miire. Taa ishii. Koo kan isaallee fudhanne. Aslan silaa nama fakkaata wanta akkamitti waan akkanaatti amantan. Dhugaa fakkeessan kaa. Waa hundaa yoo jiraame irratti ciqqeetanii barbaada. An taphatutti hin jiraame dura. Tapha seerri wajjin. Taphumaa bara ammaas. Dhugaa miti namaa jecha jedhan malee dhugaa miti. Akkasii amma dhiifama godhe biraan kira. Dhiifama nu godhe. Yalla. Aboo dantaadha amma nana qeessi viidiyoo dhaabee jira caaltuu akka itti dhiifama gaafachiisu beeka. Amma uummanni sitti haaramaa akkana jettee jedhu. Dhiifama gootu jechuudha. Aaree jira kalaasee viidiyoon dhaabatee. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh dhiifama hodhatu. Waan hin taane haasoftee mucaan baarte.